Jirra. Beelofnee, dheebonnee, xaaxee isaa nyaannee, fuudhaa nyaannee, bakka bishaan dhabnetti galaasaa jilboo citaa keessa fa'aa xuxxuuxaa jee citaa fa'aa keessa xuxxuunnee akkasii qabsooyne. Odoo jennuu Daaroo Labu galle nuti. Daaroo Labutti eega galle booda fiig jedhanii fiig fa'aa dhaynee, gaara gaarnee keessaan barbaraa dhaynee, hiddii bakka jedhan hunda dhaynee dachaan. Asiin eegaa ol dachaana bakka bobbaanuuf. Laga Ejersaatiin baaneeti dhummuu ga'an. Bakki itti hidhannoo hiikannu bakka sadii nuti as keessatti. Harargee keessatti bakka sadii, bakka waan takkaan maletti, sodaa takkaan maletti hidhannoo hiikan. Dhummuugaa baanee dhummuugaan fottoqaan haara lafeetiin buunee culul dhaynee, cululiin gololcha minneeti jilboon gooroo warra shariifaa gubbatti hidhannoo teenya hiikannee hafuura baafan. Achiin ol kunneeti ol kunnee Hawaash dhaynee, Hawaashiin karaa Caancootiin dhumuu guddachaan. Rakkoo jabduu keessatti qabsooynee qabsoo teenya dabarsine nuti. Achirraa eegaa.